biyya yoo gallee maal yoo hojjenne jiraachuu jarjaruun koo maali yeroon keewuun eegaa ta'uu bortee hiifta. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattootaa leensaan dabulunaa jirtu maamulunaa faamilii jirtu nagaa keessanii haali nagaa kooti galata waaqayyoo inni nagaa keenya ta'ee eebbifamuu isiniin jechuu barbaada. Guyyaarraas waan ajaa'iba tokko qabadhee isinii dhufee jira. Dursa garuu chaanaala kanaaf haaraa warra taatan sabiskiraayib, laayik, sheer, koomenti gochuu hin dandeenye. Keessumatti maatii keenyaaf haaraa warra taatan isinii bilbila si yaadan hin koomenti. Dhugaa si yaadan jiru. Hojii hin deemaa laata. Jirtu akkam jirtu nagaa keessanii? Tokkoshii ta'e dhugaa yaadoo hin qaba kooti. Kootaa tokkoshii hin deemne si arganii si yaadan jiru si yaadne irra bulunaan hojjechaa jiru ta'e tokkoshii. Daawwattoota keenya mulee yaadneerraa biiftuus yaadneerraa eessa jiru warri jechaa jirru taate? Jirra. Jiru hojii dubbatu biizii nu godhachuudha. Biiftuun barnootaa aan immoo olii gadi fiigaa. Iyyasiif qilleensi hin ta'u waan ta'eef olii gadi chabbii chabbii jenneetu ma jiraachuudhaaf bannee sun jalaa bannee dhufnee jirra. Ammallee ariitiiran jira karaarra jira. Akkam jirtu sin nagaa keessanii baga jiraattan? Nooruu harka fuunee isiniin jennaa yaada keessanitti fufaa hojiin haasa'ii hin baduu nuuna dhufaa nan argama yeroo dhiyootti. Galatooma sinisii abbaa biiftu. Shaaloo. Tole daawwattoota keenyaa kunoo mulee isinii fidee jira barreen cufadha garuutti qaba. Tole ifa magaa waa ifanii addaan kutee. Daawwattoota keenya guyyaa har'aas yaada isinii qabadhee dhufee jira. Akkuma beekamu haraa warra taatan egaa milikkitii sana tuqaa ishii akka haala harmii jirtu sana tuqaa sabiskiraayibii yeroo gootan isiniin jechuu barbaada. Garuu laayikii otoo tuqee hin darbina yaada isin fayyaduudha har'aas kan qabadhee dhufee jechuudha. Yaada baay'ee naa kaaftan jechuudha. Viidiyoon kaleessa hojjadhe irratti jechuudha. Gaaffii baay'ee kaaftanii jirtu dursa garuu bilbila koon lafa isinii kaa'a jechuudha. Bilbila kiyya isiniifanimaa jechuudha. Dhuma irratti isiniif himaa bilbila koo qabadhaati. Warri yaadas qabdan waan natti himuus barbaaddan na gorsuus barbaaddan waan naan jechuus barbaaddan hojii biyya keessa ogallee maal hojjannaa suuqii banachuufillee mana uffataa banachuufillee birrii hangamitu nugaa jettanii gaaffinaa dhiyeessinanitu jechuudha. Isa kanaaf hojii hojjachuuf ittiin isinii dhufa. Isinii tuttuqqeetaniin ture jechuudha. Garuu waa'ee kaargoo xumuruun barbaade waa'ee yeroo biyya gallu mi'a maalii akka fudhachuu gallu obboleettiin tokko koomentii kee dubbisee ture. Koomentii maashina bishaan ittiin danfuun qabaa yookiin immoo distiin qabaa uffata dhiisee shaanxaa keessa yoon kaa'ee na kan falchiisuu jettee jirta jechuudha. Shaantaa keessa tokko immoo gaaffii baay'een argee jechuudha. Hundi keessan gaaffii gaafattanii jirtu. Gaaffii keessaniif sirriitti isinii deebisa jechuudha. Maaliif keessa darbeen galee yoo ta'e waan ta'eef jechuudha. Argeera hunda isaatu sirriitti argeera jechuudha. Bilbila illee meeqa kan dabarfadhe akkamitti akka dhoksuu qabdanii akkamitti akka dhoksuuf illee muuxannoo isin barbaachisa jechuudha dabarfachuudhaafi. Muuxannoo yoon isin hin jedhu gafnummaa yookiin immoo gafnoometan hin dabarsa jechuunis gaarii miti carraan isinirra buusuu danda'a isinirra fudhachuu danda'u. Ijoollee baay'ee irraa fufuudhaa turanii jechuudha gaafa galuu bilbila. Isas isiniif himaa jechuudha sirriitti isiniif himaa warri biyya galtanii mi'a keessan akka hin dhabneef tirfii akka hin qabanneef maal akka gochuu qabdan sirriitti isiniif himaa jechuudha. Tokko. Shaantaa keessa yoo maashina kaa'e narraa fudhatu dabarfachuu danda'aa. Shaantaa keessa namni tokko siin tuqu mi'a kee kiiloo keen dabarsiin malee distii keessa goote maashina keessa goote karaa shaantaa rakkoo tokko iyyuu hin qabu jechuudha. Televizyiinii keessa goote rakkoo hin qabu maaliif tirfii hin qabatiin malee akkattoo qabadhee hongalee jette shaantaa tokkitti isa abbaa. Kiiloo 23 naqattee kaatee
isa kilo torba iste shanta ke bil televisioni ke arkatte ho qabatte fudatte galun jandesa garu shanta didami sadisadi lamatti naqatte isa kilo torba naqatte televisioni sarkatte qabatte gala yojette sif indabarsani ana birri dibba torba drama dibba torba nagafatani yechuda televisioni tokkitti sayiro dura galechuda televisioni tokkitti birri drama dibba torba isa duga waqayoti drama dibba torba nagafatani yechuda drama dibba torba sana kan falu rae airporti dubai kesatti achumati gate fechu zimme mangate televisioni hara kan bitetti yechuda yero dura dura gale debien turechuda isa achumati gate yechuda enni lamatammo akkasin inganne fi mal gochu qabusni yo televizhiini erkatti qabbe gala kara kargo energu yetta kara gar kargo dabarsu ndende san birri baye singafatu serre akkaduratti miti duratti tokko tokko hineye mama amma garu tokko shirratti harata umale birri kuma soddo magad himbarre san jechuda kuma soddo masingafatu yabba hinji soddo milamatti birri kuma kudashani singafatu jechuda habba hinji shanta milamarratti afurtami lamarat kuma soddo masingafato jula kuma shanta makangafato amde jirti jechuna mujanto ko isakana akasitin qabatta televizhini jipasi dvd buan elektronisi kara cargo nerga jettani gonkuma iyadina diaspora america fu qofatte tinkan falle jura wari haraba galtan hundi kesaniyo televizhiini waan elektirooniksiidhaan hojjetu maashinaan hojjetu hunda isaatti isin kanfalchisu jechuudha. Birri salphaa ammoo nama hin gaafatanii jechuudha. Birri salphaa nama hin gaafatanii birri baay'ee nama gaafatu jechuudha. Ani birri 10,000 kanfaleera jedhee isinitti himeera jechuudha. Aaraa miti TV'n koo jechuudha. Moofaadha isa kanatti na kanfalchiisanii jechuudha. Isin agarsiisu nan danda'a mana jira ammayyuu jechuudha. Wanta fiffidee jechuudha. Hundi isaatu mi'a babbareedaadha garuu. ingatu jedhetani fuudhee jechuudha 10,000 kanfalee akka nama bituutti isin kanfalchisu jechuudha deebitanii akka nama bituutti ofuma keessanii achi ulfina qabeessaan fidattanii achi humtuu namni tokko otoo isinitti hin dubbatiin fidattanii asitti dhuftanii garuu akka nama bitatuutti bitattu jechuudha isa kana laala inni lammaffaan immoo shanxaa keessanitti yoo naxxan kiiloo isaan dabarsiin malee shanxaa keessan keessa naqachuu ni dandeessu. Mobaayilii yoo ammam meeqa dabarfachuu dandeenya kan jettanii fi mobaayilii sadii yookiin immoo lama qofaatu eeyyamama. Isaa ol dabarsuu dandeessa. Ani garuu bilbila jaha fuudhee galeera dhugaa. Bilbila jaha fuudhee galeera. Bilbila sana eenyuun as kenne lamaan isaa walitti hidhanii xamaxamanii waan biraa fakkeessanii harkatti rarraafadhu naan jedhanii jechuudha. Warra eeyyuun natti kenne namicha birrii nu ergutu. Natti kennee bilbila ja'a guutuu fuudhee fi galee kan qofaana bilbila sagaliin fuudhee galee jechuudha. Akkamittiin akka dhoosikees immoo isinitti ni machuudha. Eessatti isin irratti isin fattashu beektu dhuftanii yeroo boolee Itoophiyaa geessan. Boolee Itoophiyaa keessatti hin fattashamtu jechuudha. Galgalaas haa ta'u ganamas haa ta'u ganama barii garuu namni nama fattashu hin jiru galee argeera. Galgala garuu guyyaa garuu hin fattashamtu jechuudha. Kun dirqama. Maal akkamitti isin fattashu ergaan xumureera dhuuf bakka fixeerratanii shaantaa keessa fudhatanii ba'uudhaaf barree gubbaa geessanii fattaashiin qobaasaaf nama fattashu achuma jira jechuudha. Yeroo isin gammaddanii bakka bayyanaa bakka dhumate jettanii dhuftan achitti qabanii isin fattashu jechuudha. Yeroo fattashan bilbila sadii darbinaan hin fudhatu jechuudha. Hin fuudhu yookiin birrii kan faltanii fudhattu hundumtuu seerri duratti jijjiirame jechuudha. Warra argitaniitu. Shaantaa keessan akkasittiin ol qabanii fattashuu jechuudha. Isa kana inni kan biraa immoo maal akka nagaafattan hin beeku bilbila koo nagaafattanii jirtu waan barbaadan isiniif himuu nan danda'a. Namoonni hiriyoonni koo dhiyootti galanis jiru waan ta'eef isaanillee gaafadhee isiniif himuu waan hin danda'uuf rakkoon tokko iyyuu hin jiru. Mi'a keessan adaraa daandii ittiin gatiina mi'a keessan. Itti rakkattanii bittanii dafqa keessan dhabgootanii bittan waan ta'eef mi'a keessan akka badu hin godhiinaan isiniin jedha. Kanarraan kan hafe immoo nama turfe kennaafi jiru. Kanarraan kan hafe immoo gaaffii keessan gaaffii baay'ee na gaafattaniittu viidiyoo ittaanuun ammas hojjadhe isiniif hanga dhiisaa yaada tokko tokko.
biyya yoo gallee maal yoo hojjenne jiraachuu dandeenya? Maal isin gorsuun barbaada iddoo kanatti beektu? Biyya yoo galtan bashannanuu bakka bashannanaan deeman jedhiinaa. Umaa isin hin fayyadu, jireenya isin hin ta'u. Bakka bashannanaa nan hawwisiifne anaan. Ba'ee kaaffee taa'ee nyaachuu nan hawwisiifne anaan. Otuu mana hawwu hin barbaanne. Kutannoo qabaachuu qabdu hojiidhaaf. Ba'een bashannanaa, kurriftoon deemee bishaan daakaa, maalin ta'a hin jedhina. Inni kun jireenya isin hin ta'u, mana isin hin ta'u, hojii isin hin ta'u, isin hin laatu. Ammas yoo akkas immoo deemee bashannanaa, kurriftoon deema, bishaan hin daakaa, eessaan hin ba'a, maalin ta'a yoo jettan, ammas biyyuma arabaatti jireenyi keessan. Kana beekadha, biyyuma arabaatti deebitu jechuudha. Garuu jireenya lama hin jiru. Asumatti mana keessanitti waan barbaaddan gootanii bashannanuu ni dandeessu jechuudha. Garuu hin bashannanii naasin hin jedhu. Bashannanni wacii hin baasne wacii malee bashannantan guute. Sini galee. Anamma bashannana wacii malee otoo nan bashannana jedhee jechuudha. Kan suuqii kanaan bane si'a tokko keessatti dhumtii jechuudha. Sini galee. Akkasi. Kanaaf. Nan bashannana asiin hin ba'a, achiin hin ba'a, hojiitti bobba'annaa galtan bal'a. Hojiitti dafaatii bobba'a kanuma isin gorsa. Maaliifi har'a bashannantu, boru eessatti garagaltu, biyya arabaatti deebitanii deemtu, jireenyi nasiimmoo sin darba. Kanaaf jireenya sasii yaada, isa boru keessan yaada, bashannanu guyyaa tokkittiif yookiin guyyaa lamaaf yookiin torbe tokko bashannantu birri baay'ee, guyyaa tokkotti birri hammam turuma. Amma jireenyi wadda qaala'eera. Kanaaf bashannanuun yeroo qaba hundumaaf yeroo qaba gaafa sooromtan baatanii maatii keessan faana bashannanuun dandeessu. Isa kanatti yaadaati. Bashannanuun nan hawwisiisanii. Yeroo kanatti ijoollee koo guddifachuu, mana koo bareeffachuu, guddifachuu, gaala kootiif amanamoo ta'ee jaalalaan jiraachuu kana hawwa malee. Bashannanuu nawwo jechuudha. Isinis immoo akkasumatti kana yaadaa kan isin gorsu kanuma birrii keessanis qabadha. Birriin balleessinaa yoo dhuftan birriima yoo manni kiraayillee waggaatti yoo cuftan 100,000 suuqii mixinni jedhe isinii bana guddaa yoo illee ta'uu baate yoo birrii obboleettiin tokko birrii 300,000 qaba Saawudiin jira. Jettee gaaffii na gaafattee jirti. 1,300 sirriitti si hojjetama. Hin hojjetta waan barbaaddeen. Amma fakkeenyaaf mana magaazanaa banuu dandeessaa, mana uffataa banuu dandeessaa, zayitii mallee mana zayitii mataasaa danda'e bantee zayitii raabsuu dandeessaa. Waanta baay'eetu jira jechuudha. Anamma fakkeenyaaf birriin dhabe malee hojii sirriitti danda'a. Hojjadhees beekaa, birrii qabhees beekaa, dhabhees beekaa, argadhees beekaa, waan baay'eetti nan beeka jechuudha. Kanaaf mana uffataas banuu dandeessaa, obboleettiin birri 300,000 nan qaba yoo galee maalan hojjadha jettee suuqii suupparmaarkeetii guddaas banuu dandeessaa. Bakka mana zayitii banattee zayitii rabsuudhaaf. Ishii becoo hin ta'in zayitii dibbinni gootee galchitee hin rabsita jechuudha. Zayitii qicaa sana sawantii sanas immoo ashagdee gurguruu ni dandeessa jechuudha. Kunis hin jira. Waan baay'ee jira jechuudha. Hojiin hojjetanii biyya kanatti sooroman jiru. Horii horsiisuu hin jira. Daaqota horsiisuu hin jira. Wanti si guddisu wanta baay'eetu jira jechuudha. Waan baay'ee jira. Maallaqni jiraannan hojii guddaa hojii bareedaa hojjechuun ni danda'ama. Garuu sammuun haa banamu birrii qabaachuurra. Sammuun banaa haa ta'u malee tokko illee nama dhibu jechuudha. Waanti nama dhibu tokko hin jiru. Hojiidhaaf ka'umsa laphee banaa qabaannaan, appitaayitii banaa qabaannaan hin hojjetaman isiniin jedha. Tokko immoo obboleettiin tokko gaaffii na gaafatteef diraama 2025 qaba. Diraama Saawudii immoo diraama eessa akka jette illee yaadadhu. 2025 of harkaa qaba. Harkatti baadhee galuu nan danda'a jette. Sirkaa fudhatu harkatti baattee hin gali. Warra haalaan ergani isa yoo kutii kutiitii hergi sirraa fudhatu birri baay'ee argina. Namni birrii fama namu tokko illee hin jiru. Kukkutiitii herga dhubu akkaawuntii kee irratti. Maaliifi yoo harkatti baattee galte biyya keessaa yoo si baasuu dhiisuu danda'u
namni drama kuma tokko ol qabate galu hindanda obboletikiya sirra kan warasamnef yokin mo fudatamnef ergiti gali arkati batte hinde min birri birri arkati batamu isa kana sin jeda gafiketif debi era jedena namana video kana dagge faddu kana fi arkati batte hinde mini birri ketif birri arkati batte hinde mini once muda to simbetu wagama kana dafka ke qabgote hojjette akka birri ketamne motuma no si warasachu da sababin sa birri arkati bata men demo kuma to kittitu seerarra akka seerarra tiji akka jirutti kuma to kittira antifakkata arkati batani demuni sakanaf kana arkati batte engalini sinjeda andanda amu nagafatte turte kana jabadda video ko sentirate di fama singafadda wa birri angamitin malaka wajachu dandesani sunittani ma suuq imma amma makka banu okin suuq ko simma makka fite isa video mata sadande sini fan dufa nagati tura olma gari sini fata u like share comment gochu ndagatina like goda kesumat sini jara nagati tura kala toma shalom.